araramnu akkuma irsaafniitii wal komanne araramna qimmiillee wal boossisna sossomnee wal toosisna yoo ollaan birmatutti birmataa gurra ho'isna nu nagaadha dhibee hin qabnu yoo maciisnu kan wal dhabnu jennee ofirraa deddeebisnaa isa nuuf birmatu bultii sirreessinaa bultiin nuun sirratu galata waaqaa nagaa maanii dhabeen qabnu nu lamaanii nagaa keenyatu guutee danfaa maaddiin keenyas guutee hafaa nuuf ta'eera dhugaa lafaa nutti hin badu sichis boruu abaarsee kiraa nutti hin goruu waliin ciisnee seenaa qabnaa maaltu ta'ee maaf wal dhabnaa kakuu waaqaa eebba qabnaa maaltu ta'ee nagaa dhabnaa jennee osoo hooqnuu dhibee keessaa nagaan qabnu nagaa uffa keessaa geeba seelkootti booka'unaa waan olin keenya gadi fuuna yaadaan badaa qaamaan turaa hameef qoortoon wal murmuraa nu wal beekna nu beekanii nu wal eegna nu eeganii nuti dhibbaa biyyi tokko muki jibbaa dameen okkoo keessaan kuma alaan tokko rakkoon qabnuun keenya rakkoo anaafati utuu hin quufin kan odeeffannu dhibeedha dhibee garaachaa bultiin nuti hin bulin odeeffannu bultii nagaadha garuu wal nyaachaa jirra jenna jiruu baaltii hireen keenya onnee faaltii miira walii hin obsinu qullaa waliin dhoksinu jilbaanu waliin tuqnu gorora waliin dhugnu wal rakkisnaa wal sukkuumnaa dubbii uumnaa dhibee kuusnaa wal harkisnaa waliin hiiknu wal salphifnaa waliin dhiisnu wal yakkina waliin dhiignu jiraannu hin duunu hin yaannu hin boonu hillaannu hin fuunu hin ijaarru hin diignu hin elmannu hin guufnu hin mar'annu hin yuufnu garaa keessa walitti haaraa bu'a firaa wal gargaaraa mardoo teenya daboo yaanee waliin taane waliin baane dinqi keenya dirree lolaa waliin morkaa wal qoccolaa ani gurraacha ati adii ani shanii ati sadii jechaa dulla warqarfeefa jira jenna garuu reeffa anaafati dhabdee keenya hin himannu cita mormaatiin dubbannu waliin ciisnee dharraan banu walii siiknee addaan baanu irraan kolfaa keessaan harqaa bishaan malee biyyee marqaa ollaa duratti bashakkoonee kolfaa garuu gola keenya goole seexanatu horfaa alaa golaa alaa nagaa keessaan dhagaa alaan dhadhaa jiruun keenya jiruu seexaa jiruu miti jiruu seexaa rakkoo keenya ormuu baree nutu dhokse hidhee maree ani seef dheersaa ati waanaaf niitii isa kuusne jigsaa aduun baate dhiiti yookaan rafnee hin abjoonnu yookaan sabnee hin ajoofnu bultii sodaa wal bulchinaa dhibee keenya ni dhoksina birmataa busheessinee osoo faarsinuu nagaa sobaa haamilee wal cabsinee diinqa tokkotti waloodaa egaa aduun baate soon lixin galaa boree osoon fixin akka kalee osoon sobin hancufni tufne osoon gogin maal yoo dhiisne wal sobuu dhugaa waallee walubuu kottu kaanee akkas goonu marxoo keenya habaafannu dhugaa waliin araaramnu maaddii sobaa halagannu bakkuuf siiqqeef ajajamnu balleessinu adabamnu siiqqeen araaraa camnaan eenyutu dhabdee furaa bokkuun murtii dhadhamnaan eenyutu murtii muraa nuti himannu taanaan eenyutu mana fura buddeena laalcha beekuu ittoon garuu dhandhamaa sangaatu dhalaaf eeguu moogaan geetu elmamaa kottu kaanee akkas goonu marxoo keenya habaafannu dhugaa waliin araaramnu maaddii sobaa halagannu bokkuuf siiqqeef ajajamnu balleessinu adabamnu
Gaaddisa odaa jala maaf teenyeen mari'annu dhugaan galgala maaliif maraarannu ani baasee kafana koo qullaa kiyya si amanee siinan jedha yamana koo sirraan citu an siganee atis yoo na amante yoo baaste gaaddidduu kee dhugaa waliin dhaabattee yoo gante gaaddidduu kee gubaa biddaan dhadhaan jennu wal balleessaa nagaan jennu rakkoo himannee haa yaalamnu dhugaa tufnee haa araaramnu.